والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمة الله عليه: التكييف. التكييف حكاية كيفية الصفة، كقول القائل: كيفية يد الله أو نزوله إلى السماء الدنيا كذا وكذا. التكييف akkaataa itti godhu. Takyiifii sifaa odeessuu, akkaataa waan Rabbi subhaana ittiin akeekamuu, akkaataa kan odeessu, akkaataan isaa akkana akkana akkan jedhani. كقول القائل ذلك، كقول القائل sun akka jecha nam jedhuuti: كيفية يد الله، akkaatanii harki Rabbi، أو نزوله، yookaan akkaatan buhaansisaa، إلى السماء الدنيا، gam samii addunyaatti، كذا وكذا، akkana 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 jedhee gartee dubbata. Takkiifammaan jedha: كيفية يد الله، akkaataan gartee harki Rabbi akkana akkana akkan jedhee dubbata. Akkan dheerata, akkana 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 jedhee gartee as. Yookaan bakki Rabbi subhaana gam samii addunyaa buhu buhaansiisa buhaans akkana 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 jedhee dubbata. Kanaafuu takyiif jechuun maal? Akkaata sif Rabbi, akkaata waan Rabbi subhaana ittiin akeekamu, ka sifaa, ka akka harkaa, ka akka fuulaa, ka akka zaataa, eegisni baarakallahu fiika, ka akka gamsamii addunyaa buhu, akkaataa kan gaafan haasahu, akkaataa kan dubbachuu, kanaan maan jedhan? Attakyiif jedhanii. طيب، كايتانو التمثيل والتشبيه. التمثيل fakkeessuu، والتشبيه illeen fakkeessuu، لكن ديكو ولا بيستو الدباسو دي. التمثيل تمثيلي إثبات مثيل للشيء، إثبات مثيل للشيء، إثبات sabachiisu، مثيل fakkii، للشيء وهي وتكو fakkii sabachiisu، إثبات مثيل fakkii sabachiisu، fakkii raggaasisu argamsiisu، maaliif؟ للشيء وتكو wanni kun fakkii qaba. Fakkii fi هذه السيارة مثل هذه السيارة، مكينة fakkii مكينة yookaan هذا البيت مثل هذا البيت، mani kun fakkii man kanaat. Asi gaban manaaf fakkii sabachiisa, makiinaaf fakkii sabachiisa, namaaf fakkii sabachiisa. Fakkii wa tokkoof sabachiisuttu التمثيل jedhama. طيب، والتشبيه تشبيه إثبات مشابه له، إثبات مشابه fakkaata sabachiisu، له waan kana. Amma sitti tamthiil gaafin waan gaafan fuul guutuu keessa wa tokko fakkaatu, fuul guutuu keessatti, sif guutuu keessatti, wa guutuu keessatti ka isaan wal qixaatu, isaan wal qixaatan. Kanaafuu wa tokko ka wa tokko wal qixaatu wa tokkoof raggaasisanii argamsiisu. Kun mitli. Ammoo gartee shibihiin waan hedduu gartee sifaata keessa waan sun fakkaatu, hedduu sifaata harka hedduu keessa fakkaatu, waan fakkii harka hedduu keessattis fakkaatu, wa tokkoof yookaan waan sunii sabachiisuttu shabihidha. Yoo akkana mitliin wa guutuu sif guutuu keessa wal fakkaatu mitli. Shabihii ammoo irredduu sifa keessa wal fakkaatu. Tagari keessa wal hin fakkaatu, ammoo harka hedduu keessa wal fakkaata. Fi 100 keessa harki 80 keessa wal fakkaata. Harka 100 keessa harka 80. Harkum 20 qof keessa wal dhaban fakkii fi beeksisii. Ammoo gartee misliin harka 100 keessa harka 100tti dhibbi irra gartee 100 wal fakkaata. Kanaafuu misliif shibhiin akkana gartee wal dhaban. التمثيل يقتضي المماثلة، فالتمثيل تمثيلي يقتضي هم مرتيسة، المماثلة والفك مرتيس، وهي مماثلان المساواة من كل وجه، والقوت والقتاتشو، وهي مماثلان المساواة والقتاتشو من كل وجه، fuul gartee guutuu, kara guutuu irra, kara guutuu keessa, fuul guutuu keessatti jechuu, kallatti guutuu keessa wal qixaachuu, sifaat guutuu keessa wal qixaachuu, kanaan misli jedhan. Yoo akkana mumaathalaan misliyyummaa maa murteessa? المساواة wal qixaachuu، في كل وجه. والتشبيه تشبيه يقتضي هم مرتيسة المشابهة، akkana harki gari keessatti wal fakkii murteessa، وهي مشابهان المساواة wal qixaachuu. في أكثر الصفات الرد صفات كيستي الرد صفات كيف جنسون harka dhibbaa keessa harka 80 harka 70 irredduu keessatti wal galan tagarii keessatti ammoo harka xiqqaa keessatti wal dhabanii yoo akkana misliif shibhiin misliif shibhiin kana wal dhaban. Rabbiin laysa kamithlihi shay waqti Rabbiin jedhu laysa kamithlihi shay. Taabana asin maana mushaabahaa tamoo maana mithlii tahaa dubbii tan akkan sa'uban yoo maana mithlii jetti fuul guutuu keessatti wanni abadan Rabbiin fakkaata argamu. Yoo maana mushaabahaa jetti na'am laysa kamithlihi shay akkana harka hedduu keessatti hedduu sifaata keessa wanni Rabbi fakkaata hin jiru jechuudha. Laysa ka shibhihi gaafan dubbiin akkana irreedduu sifaata keessatti wanni Rabbi fakkaatu hin jiru. Yoo akkana irreedduu keessa akka itti fakkaatu hin jirre malee garii keessa akka itti fakkaatu hin jiraa jechuu si qabata. Kanaafuu shibhiif misliin hagawwadha. Wanni Rabbiin subhaana Quraan keessa dhabamsiis laysa kamithlihi shay fuul guutuu keessa wanni subhaana Rabbi fakkaata gartee hin jirtu. Wanni fuul guutuu keessatti Rabbi fakkaatu hin jirtu. Ammoo shibhiin dhabama. Wanni kun aasaa jiru beeku. Shibhii gartee dhabamsiisna. Iddoo kenna iddoo Rabbii shibhiin jira. Moo gartee mislii jira. Abadan misliin hin jiru. Makhluuqaatummaan tokko kawa guutuu keessa gaafa Rabbii wal fakkaata argamu. Shibhiin akkam iddoo kenna iddoo Rabbii shibhiin jira. Asii gartee ulamaan jaba haasahee guddoo amma gartee masala kanaan mata keessan yookaan sammuu keessan jeequun barbaadu. San nam tokko jedhee amma aqiidaa gartee barachuu jalqabuu jiru. أكنات وقد يطلق أحدهما على الآخر والفرق بينهما وبين التكييف من وجهين. وقد يطلق تكي قد إفما أحدهما تقو وكلمان على الآخر كبير إرتي أكنات. وقد يطلق تكي قد إفما أحدهما تقو وكلمان وكم لمان بانا مثلي في شبه مثلي شبه الرقة ديسنا شبه اللي مثل الرقة ديسناس فكيف ما تمان جنة ليس كشبهه يكام مشابهة يكام مماثلة. أسيق غافنا نمي سلفة تقوان جدو من شبه الله بخلقه فقد كفر. من شبه الله أتت ما أنت مرادي شبه ما نتت مثل من مثل الله جد نمي ربي فول كيسا مخلوقات فكيس فقد كفر. يو كان شبهين مثل الرقة فهمتي شبهين مثل الرد باك سلا مثل شبه فدن. فكيف ما أنت ور ممثلة كنان ممثلة مشبهة جدا مشبهة ما نتفيت ممثلة ولا بدريت ولا وأنا نقدر بدي نفيانو مثل مالي شبهي مثل مالي شبهي جيش كانوا بات إن شاء الله كل درك كبد وأنا جيش كان سنجري وأنا بدي نور أبم سيسنو مثلي أبدا مثل سبج كندن لكن شبهي قرتين أبم سيسون دندن شبهي قرتين أبم سيسون جيش كان كبد دقاف إن شاء الله دقوا كده سيقلته أكجب سيفيله أكنال. وقد يطلق تكي فما أحدهما تكو وكلماني أنا الآخر كبر إرد شبهين مثلين جن مثلين شبهين جنة لكن قلتنا مغرت معنا وفيك أبعاد الشب. والفرق بينهما أكلها والفرق التبهيسي بينهما الدو وكلماني وكم لمان شبهي في مثلي أكنا وبين التكييف الدو وكلمانتي في الدو قرت تكييفتي وني كلمان الدباتني وجهين كرلماني جئت. والفرق غراغرمان بينهما إدو تمثيلتي إدو تشبيهتي في وبين التكييف إدو غرت تكييفة غراغرمان بوجهين كرلمان غرت الدبات أكاتا لمان لا لا والناس تمان تلال بين وسدين توكو مثلي كلميسو شبهي فسديسو تكييف بينهما لا فرق بينهما من كمت بين التمثيل وبين التشبيه. عشرة بين التمثيل وبين التشبيه وبين التكييف وسدي. Wanni kun sadeen isiin karaa lamaan kallatti lamaan garaagarummaa qabdi hubadhii isiin jedhe. أحدهما تكون وسلماني أن التكييف تكييفي أن يحكي إني قرتي أوديسو كيفية الشيء أكاتا قرتي وتكو سواء والكتا كانت مطلقة أم مقيدة بشبيه سواء قرتي والكتا كانت تاتمو مطلقة قد فهمت تاتمو أم مقيدة لو كان سين الرقمت هدمت تاتمو بشبيه فكيني أكان يجون أكا تكييف يجون أتنقافن أكاتا وتوكو أوديسيتا أكاتا وتوكو كان أكمت أوديسيتا مطلق غوتي أوديسي مطلق يجون قد إيستي وان توكو غرتي هنيت bakka tokko gad hin dhaabdu. Akkamittaan inni akkan jira dheeraa akkanaati gabaabaa gabaabaa dheeraa diimaa akkana akkana jettee odeessi. Mutlaqa jedhaniin kan. Muqayyadaan ammoo akkam inni waan akkana fakkaata. Gad dhaabda. Wa tokko walitti hiita. Fakkeeffama akkamittaa harki rabbi harki namaa namaan gaafan gartee hiitee gaafa ammoo harki isaa akkan harki isaa akkan harki isaa akkan mutlaqa. Wa tokkollee hiitee hin qayyadne kan maqaan isaa mutlaqa jedhanii. Gaafan akkaataa wa tokko odeessuttu takyiifidhan. Odeessuun kakkee kun muqayyada tahe mutlaqa tahe wal qixa. Muqayyada jechuun akkam wahiitti barraastee wahiin hiitee wahiin wal fakkeessitee dubbatta. Mutlaqa jechuun wa tokkollee walitti dhuun malee wa tokkollee wal qabsiisuun malee gad dhaabuun malee akkanumatti dubbatta. Kanaafuu yoo akkana takyiifii akkaataa sifaa akkanumatti wa tokko rarraasuun malee dubbataniif akkaataa sifaa dubbachuu wa tokko gartee rarraasanii dubbachuu kanallee qabataa si. Yoo an fakkiifaa akka makhluuqaata fakkisii godhu waan jettu عندي سيارة بيضاء سيارة أبو غمارتين وله كذا وله كذا جت دبتا. أم كن غافان أكاتا وتوكو أسه جرت لكن قد الأبد قد الأبني كلمة ردبتا كم مقام مطلقة تمقيدة سيارتي كغمارته كفراته مثل سيارة فلان يكان تشبه سيارة كذا تشبه سيارة كذا جت سيارة كي كان سيارة قوة الكبسيستي أكاسيتا سوفتا كان كم مكان سي مقيدة جدني. طيب أن التكييف تكييفي أن يحكي أوديسو كيفية الشيء أكاتا وتوكو سواء جتشو والكتا كانت مطلقة قد إفهمت تاتي أم مقيدة بشبيه يكان فكين قد آبنت ررافنت هدمت تاتي غافن دبي والكتا جتشو كان اللي توديسيتو وتون غافنو تكييف جدما. وأما التمثيل تمثيلي والتشبيه تشبيهي فيدلان وأن كل من هنك أجلج على كيفية مقيدة بالمماثلة والمشابهة. يدلان وأن كل من هنك أجلج على كيفية مقيدة أكاتا غافن هتمتو تاترتي مان بالمماثلة والفك فلقوتو كيست والمشابهة فلقري كيستي والفكاتشو كان غافن كهتمتو تاتي أن رك أجلج سنجي. وأما التمثيل تمثيلي والتشبيه تشبيهي فيدلان وأن كل ما ننكجلش على كيفية مقيدة أكاتا هدمت تات ما ننقرت هدمت بالمماثلة والقوتو كيسا والفكاتشو والمشابهة قري قرت صفاتا يكان الرد صفاتا كيسا والفكاتشوني كهدمت تاتي كيفية كان الرك أجلشا وأن كل ما التمثيل والتشبيه يوكنا تمثيل في تشبيه لال من الرك أجلشا كيفية مقيدة كهدمت تاتي فكي فلان مثل فلان سيارتي تشبه سيارتك غافن سيارة لما ولت كيت ولك اندسيتي. طيب يو كان بارك الله فيك غافا وتوقف كيسو إسا وتقر الراست وتقت إيتي كمان جدما التمثيل فول قوتو كيست فكيسو يو كان التشبيه الردو غفت صفاتك كيست فكيسو جدما غافا ما كانوا ما قديستو يعني صفته كذا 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 قفت وتقت الراس نكون تكييف أني. طيب تكييفي أما أنت يو كان لال تكييفي تمثيل لك أبدا إيجي سني وان تمثيل انتهني لك أبدا. Yoo akkana gartee takyiifii kun bal'aa. Takyiifii maan jeen mutlaqa muqayyada bakka nu badhe. Gaaf muqayyada jenne tamthiililleen hin seen, tashbiihilleen hin seen. Gaaf mutlaqa jenne takyiif qofa. Tamthiilaf tashbiihii gartee seenuu hin danda'u. Insha Allah bakki toon tun sii galtee jedhe yaada. طيب tokki kanaan wanni isaan gartee wal dhabanii. ومن هذا الوجه أكنا فول كان الرتي يكون التكييف تكييف قرتين تها أعم إر قرت بلتها ما نر بلتها تمثيل تشبيه إر قرت بلتها تكييفي سيف قافا مقيدات سيف قرت مطلقا لك أبدا odeessu mutlaqaa kadhiifamtu kataat, odeessu muqayyadaa wahii barraafamtu hidhamtu kataat, kanallee qabataa kanallee qabata takyiifi. Kanaafuu at-takyiifu a'am mimman a'am min at-tamthiili wat-tashbiih. Maan jennaan tamthiila tashbiihi ka muqayyadaa qof qabataa jechuudha. طيب كذا كان الرد تكييف أعم بل من التمثيل والتشبيه، لأن كل ممثل مكيف ولا عكس. لأن كل ممثل قوتم ممثل مكيف، قوتم قافا ممثل مكيف الناني ولا عكس، فهل كان ننجر مانف قاف ممثل جن مكيف كيف متى ريفو قرتي مثال قرتي جيس مكيف جمان ولا مفجلة مكيف ولا مفجلة. Akkeessuun yookaan akkaataa itti godhuun karaa lamaan dhufu. Karaan tokko atiin gaafan keefiyyama tokko haasoftaa gadi dhiisuun mutlaqa. Wa tokko illee rarraasuun malee. Akkaataan tokko akkaataa wa tokko haasoftaa hidhuun rarraasuun kullachunumaan jedhama mukayyif. Yoo akkana gaafate rarraasti gaafati wa tokko wali qindeessite tamthiil jedhama, tashbiih jedhama, takyiifallee jedhama. Kanaafuu mumathil tahe jennaan sif rabbi sif namaati waliif fakkeesse jennaan maan jennaan mumathil wa mukayyif. Gaafa immoo inni sif rabbi akkanumatti irra haasa'e wa tokkoon qayyade hidhuun malee kanaan maan jennaan mukayyif qofa jennaan malee mumathil hin jennu. Kanaafuu maan jedhe li'anna kulla mumathilin mukayyif wala aks. Faallaan kana jiru wanni kun umuuma khusuus mutlaq waan jedhan. Kaan akkum jiruun dheera, kaan ammoo gartee gabaaba. Fakkiifamaan tan mukayyifi dheeraa, mukayyifi mukayyifallee tahee mumathilallee gartee of jala qaba. Mumathili ammoo mumathilun malee waan biroo of jalatti hin qabatu. Mumathili kun ammoo ees keessa jira? Mukayyif keessatti argama. Mukayyifi mumathil kallee of jala qabate waan biraallee dabalata. Akkanaan waan biraallee dabalata. Fakkiifamaan tan Arabiif Arab gaafeen Arabaaf Saudii. Arab gaafeen Arabii gartee waa hedduu qabata. Suudiin kun ammoo Arab kan keessa jira. Suudiin Arab keessa jira. Arabi Suudii qof hin qabatu. Suudiillee of keessa qabate waan biraallee dabalata. Fakkiifamaan tan Itoophiyaa jennu fakkisii godhan. Itoophiyaaf Oromoo. بينهما عموم وخصوص مطلق. فكيف تنا كلين أورومو إثيوبيا، لكن كلين إثيوبيا أورومو جتشون دندي معني فدان إثيوبيا كيس بس أورومو انتهي لجنا، لكن أورومو تهي جنانو قم إثيوبيا قرتك مثال بيك. طيب معني فدان بكي إثيوبيا جتشون بيبلا وسيدوف كيسا قم أما أورومو بس كان كيسا توك يو كان Oromoon Itoophiyaa keessatti argame Itoophiyaan ammoo Oromoof jala qabachuu waliin waan biraallee dabala. Kunilleen akkasi. Takyiif jechuun bal'aa tamsiilallee qabate waan biraallee dabalata. Yoo akkana tamsiilii takyiif keessatti argame takyiifi ammoo tamsiil qabachuu waliin waan bira dabalata. Yoo akkana takyiifi gartee bal'aa aammi tamsiilii ammoo gartee gabaabaa inni takyiifum jalatti argamaa jira. طيب ثانيهما كرا لما والفكاتا جن كرا لما ندبها جن كران توكدرسون كران لميسو أن التكييف يختص بالصفات، أن التكييف تكييفي يختص هن قبطاها بالصفات صفاتا تكييف قابلني ومصفة قف قبطا. وأما التمثيل تمثيلي في القدر والصفة والذات كيستها سنين. طيب وأما التمثيل تمثيلي فيكون انتهى في القدر قدر كيستها حاجة والصفة صف كيستها والذات ذات كيستها كان قوتمان جنة. Tamthiil jennaa jechuudha. Fakkiif amma tamthiil gaafin wanni kun fuul guutuu wal fakkaata. Hagi keessatti, sifaat keessatti, daat keessatti wakan guutuu keessa wal fakkaata. Takshiif gaafenne sifaat qof qabata. Qadrii fi daat hin qabatu. Yoo akkana amma sin laal asillee tam gartee faalla ka duraati beektu dubbii wanni aqiidaa kun wal keessa deebiti. Ka dura keessa maan jennee, baarakallah fika, ka dura keessatti takyiifi aammi tamthiilirra. Asitti ammoo tamthiilattu takyiifirra aammi. Maaliif jennaan takyiifi sifaat qof qabata. Wanni ati gaafan fakkeessit kaatiin, baarakallah fika, akkaata itti gootu wanni kun akkan kaatiin jechuu dandeetti sifaat qofa. Tamthiilii ammoo sifaatallee qabatee walam gartee waan biraallee dabalata. Qadrii fi ذاتي قرتي دبلتا سنجي. ومن هذا الوجه كرا كان يكون التمثيل انتهى تمثيلي أعم إر قرتي بلتها ما نرى من التكييف إر، لتعلقه بالذات والصفات والقدر، لتعلقه الره إساتف بالذات ذاتت، والصفات صفاتت، والقدر قدريتي الره قرتي إساتف. يو كان، بارك الله فيك، fuul kan irratti tamthiilattu irra balla. Fuul gartee dura irratti takyiifattu irra balla. Wanni amma asa hujjir beek tashbiiha tamthiilii walum jal seenaa jenne. Tayyib, kaan fakkiif kulli tahee kaan juz'i gartee haa ta'u malee. Takyiifaf tamthiil addaan baasuu jirra. Ta dura keessan maan jeen? Takyiifi a'am maanirra? Tamthiilirra. Kalammeessoo keessatti faalla التمثيل أعم maanirra? تكييف. Yoo akkana kara karaan laalama. Ka dura keessatti takyiifi قد يكون مطلقة وقد يكون مقيد. قد dhiifama ta'uun mala, wahiin gartee rarraafama ta'uun mala. Tamthiilii ammoo wa tokko gartee rarraafamuun taha. Yoo akkana karaa kanatti takyiifattu irra bal'a. Karaa lammeessuu tamthiilii qadriin ta'a, sifaan ta'a, zaatan taha. Laakiin takyiifii kan keessa sif qofaan taha. Yoo akkana asimmaan jennaa لتعلقه بالذات والصفات والقدر كان الرتي كل مكيف ممثل ولا عكس. أكن جنان كلام كان الرد قوتوني مكيف guutuun gaafan nama sifaat akkaataa itti godhe inni kun gaafan mumathil jedhama. Faallan kana gartee hin jiru. Maan jennaan mumathilii mukayyifillee qabate ka qadriitiif kaan gartee daataa dabalata. Haala kanatti tamsiilattu irri dheeraa, takyiifattu irri gabaabaa. Haala duraa keessatti takyiifatti irri dheeraa, tamsiilatti irri gabaabaa jechuudha. ثم إن التشبيه الذي ضل فيه به من ضل من الناس على نوعين. بارك الله فيك. أسمعت أبناء هنا سرا فقاتا. الله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.